Wanni waan kana maqaa kaasuuf waan silaa Rabbi biratti kajeelu nama saa'aa ammaa kana waa barachuu haajaa qabuufi. Lafee tafaa kanatti muuyni an irra ciisu na qajeeleet an dirra olii gad hin jijjiiradhu. Foon tafaa na shamee raammahee raammoo iyyaati. Biyya teenya keessatti akkuma beekamu manni mootummaadhaan jiru kan amantii musliimaa kana irraa islaamaa irraa barannu darasaa ta'ee namni deema. Darasaan tun ammoo qaariyaa barbaaddi, bakka namni itti nafaqaa jechuudha. Nafaqaa tana keessatti gaa bara hedduu deemuun isinirra jira. Kana keessatti waan isin mudate, waan argitan mee maal fa'a, waan yaadattan? Sababa hedduu yaadatuun hin danda'ama. Mee wannummaan xiqqoo akka namni nu dhageeffatu kun hubatuuf, daawwatu kun hubatuuf wanni jettan jira? Wallaahi, waan baay'eetu jira. Osoo faayidaan isa keessa jiru nama gurri isaa na caqasu faayidaan keessa hin jiraatin, waan dubbachuun isaan barbaachifne mara keessa jira. Fuula Rabbiititti akka milkaa'iniif. Guyyaa gaafa imala darasummaa bayuuf deemu, abbaan kiyya nama horii guddaa qabani. Rabbi jannata ofii isaanii haa kennu. Eega daara akiraa galan ji'a 5 akkas gahanii jirani amma. Dhiyoo narraa du'anii, Rabbi jannata ofii isaanii haa kennu. Abbaa dhaltiidha, Rabbi narraa fudhate. Horii guddaa qaban. Abbaan kiyya fanniin isaan beekan fannii horii oomishuutii fi hoolaa re'eetii fi fardaa harree gaangeetii fi kinniisaa fi qotuuti. Meeshaan kun guutuun abbaa kiyya bira barbaadama. Ilaa haga gaafa du'atti isaan dhiyaataniititti gaagura kinniisaa bakka kaayan hin jiru. Abbichoodhaan magaalaa taa'a jennaan, gurbaa waan gootu sillee qalbiin hin caphini, waa lama magaalaa nun galchine beeki naan jedhan. Tokko kami je'een, horii Rabbi natti marra'e kana dhiisee biraa deemee gaafa Rabbiin bira dhaqe, an sitti kenne, haati isituu sitti kenne, maa miite yoo Rabbi naan jedhe waan himuun qabu jedha. Kinniisa baananii. Kinniisa baanan. Akka inni deemee alaa bishaan hin barbaanne, summii marcaa ayiroopilaanaa ka midhaanitti raca'an kana dhaqee akka inni achitti hin duune da'otti bishaan godhanii fi boqqoolloo daakanii qamashaa gaagura dura kaayanii gara biraan deemu. Kinniifni abbichoo ka Rabbi itti qaddaree bahe malee bishaan illee asumaa dhuga. Daraaraa hoo? Daraaraa illee kun onnuma kana nyaata gizee hedduu. Harcee boqqoolloo qamashaa asin naqan kana gartanii gaagurri keenya keessa dhaabdi kinniisaa kulliin adii wannoo boqqoolloo kana fakkaata. Waan nyaate. Kan waan deemee fuudhee galeen isaaf Rabbi isaatti walitti beeka. Isaaree samaawaata irraa karaa qabaa deemuun hojiidha. Akkasitti turan. Guyyaa kana haqiiqatan abbaan kiyya diinaa jibbuu lafee qabaachuu osoo hin ta'in, waan isa hin beekneef jecha jaalala duniyaatti irra qalbii isaanii jira. Ijoollee keessatti an nama furdaadha. Lafa haa qotuuf guddina narraa eegan. Gaafa kun nama naa tahe oorruun fayyite jedhan. Oorruun fayyite jedhan, nagaatti tarte. Osoo akkanatti deemu mana barumsaa seene. Mana keessa dalagaan gizee hedduu haadha tiyyarraan fagaadhu, mana keessa dalaga. Mucoolee jinfuu dhalatte guddoo maakii daata jedhamtu duydatti baadhee ana guddise. Garatti baachuu fi harma hoosisuu malee mucayyoo san keessa aayyichoon hireen qabdu. Bayaaseensa ana baata, haati kenna ala dalaganii akka malee nama hojiiti. Alaa kulli haal, osoo akkasitti deemu irraan tarkaanfanna darasummaa bahee. Darasummaa baatan. Darasummaa gaafa bayu ganama guyyaa kiibxata moo wiixata ka jedhamu horii tiisuuf abbaan kiyya wilii qara naa seenan, narraan tarkaanfatanii jennaan, abbichoo kalee maal naan jettanii jedheen. Ka'aneen nuuf xaarooti kana dubbatta yoo jedhan haala sama luqqisanii na jala bu'an. An fiigee jalaa baheen tan ta'u haa ta'u gaafai Rabbi na baase. Wixata yookaan kiibxata kana karaa goree harbaa karaa goree kamsaa ayinaafomaan aayichoo irraa fudha, ayinaafoo jedhanii qaawni xiqqaan tokko jira dur mana keessaan. Achumaan haphii fi maalii kana guuradhee Rabbiin kenna guyyaa jimaataa ganamaan na eege. Guyyaa jimaataa ganama ulee fudhee bahe. Mucaa Muhammad Amaan jedhamu durbicha kiyya harree yaabbatee deema. Isa jala bahee ganda shaalloo gaarooraa jedhamu kana keessaa bahee itayyoo weebii galuuf deeme. Deemeen beeku, lafti dheertuudha, wanni ani hin ta'in hin jiru karaa kanatti. Ijoollee wahii tiisee na naannessitee jennaan dubartii wahii bira na dabarsitee shawwadee lagaa gistawaatiin bu'ee achiin ol bahee awaldamaamiin gama itayyoo weebii gale. Itayyoo weebii bulee adaadaatiyya jira. Rabbi rahmata ofii isaanii haa godhu, buleettiin haadhatiyya. Guyyaa 2 asin oolle, guyyaa 2. Naan deema bakka qiraatiin jirtu jedhee qara iyyaafadhee qalbii qaba, fuudhanii waariyoo na dabarsan yabsaana. Guyyaa gaafa sheeka kana bira dhufu, sheekni kuni mucayyoo adaadaa tiyya adaadaan tiyya tuni deette qaban. Garuu Akki ani itti qabatame akka gartee mucaa intala saniin arrahima ta'uutii miti. Waan jedhe sheeka kanaan, tiyyaaf ta ambaa gargari, akka ambaatitti nan laalina, natti jabaadhaa jedheen. Na barsiisu. Waan na jechisiiseef rabbii kiyya beeka. Maaltu natti jira? Maaliif jecha kana jechuu danda'e? Meeqa Ma adri. geettan umriif meeqa geettan yoo san? Umriin kee xiqqishu. Ijoolleen tiisee kan naannessitu nama akkamiiti? Nama akkam ijoolleen tiisee Karatti naannessitu. Karatti naannessiti tumuuf. Ati kagaaf durii sanii mi jedhanii na jala bu'an. In dhaqaa sheekaan tiyyaaf ta'an baa gargari natti jabaadhaa jedheen. Kolfaniituma cal'isanii qaddarallaahu jalla wa'alaa obboleessi keenya tokko Umar Khadiir jedhama Maxaa'if jira. Irra faxina nama bakka kanatti baratuuti. Jaylan Muhammad jedhanii wanni warra himuma waliiti, ijoollee ganda tokkooti. Inni illee amma gurraachuu jira. Gurraachuu laga gurraachuu sanitti barsiisa. Nama maraa rabbi bakkuma kaaya kaaya. Namni ibiddi irraa bobahu wayita achi dhaynu. Sheekni kun darasaa Shee Abdussamad Dirree Anaajinaati. Shee Abdussamad Dirree Anaajinaa guyyaa keessa dirreetti gadi deebi'an malee yabsaana turan, qara yabsaana barsiisuu turan qaaqullatti. Wayita Haile Sillaasee akka hin dhagahutti achi barsiisuu turan. Kalqiin kun warra achitti irraa barate waysan. Alaa kulli haal biyyuma waliin baradhe futunni kiyya kan jirre. Aglaba qiraatii tiyya quraana namni na qaraasu Shee Umari amma Xaa'if hin jiru kana. Jazaa rabbi isaa haa kafaluun. Alaa kulli haal akkasumatti deemne. As ture an. Khalqiin na jalaa yaa'ee jennaan mataan darasaa tanaa ana tahe amma. Warri colleen hamaan hamaan kun na jalaa yaa'ee jennaaniin mataan darasaa tanaa ana tahe. Anama gaafa darasaa tanaa mataa tayu mataa tayuu kana filadhee as hin turre. Darsii kana xiqqo humna of tamaammanee jennaan barumsa asii kanallee tuffii qalbiin na kajeelte amma. Sheeka malee amma mutaallimni keessaa yayyaa'e hin bahe. Bahee jennaan bitaa mirgan gorre dirree anaajinaa deeme sheeka sheeka kanaa biraan. Gaafa nu dirree buunu Adam Shee Umar jedhama, magaalaa Roobee jira, Adam tafsiiraatiin beekama. Isaan waliin buune. Buunee dirree anaajinaa gaafa qubannu sheeyni ol taran gara Addis Ababa. Ji'a lamaaf walakka akkas sheekan arganne natti fakkaata. Waan garii garii waan ture guyyaa fi ji'oota kana walii wallaaluu namni dandaya. Achi turre gaafa sheeyni galan anaa fi sheeyni sheekarraa bakka bu'e wal lolle. Idgaama mutamaathileynii sagiira kana wayita nu qaraasisu keessatti dogoggore sheeyni nu qaraasisu kun. Akkasii miti akkana jedheen. Arrabbi na khaxa'ee sheeka guddaa akkasii miti jedheeniin. Sheekni waytima san hatantaree ulee fudhatee na kaase. Namni tokko warra diidaa ati Shee Adam jedhaniini nama tumuu dhabeen dhufne, nama qaraasisu dhabee dhufe. Yookaa qaraasisu Yookaan yookaa tuma irraa dhiisu, warri tumu da'oo isaaniitu hin jira jedheeniin. Waan ajaa'iba. Amma xinnoo argadhee jennaan lafaa ka'ee akka ofii jedheef akka sheeyni jedhelli blackboardii gubbatti barreessee ijoolleen dirree faxaanaa waan takkaan argin qilleensa irratti barreessiti. Sheekaan eeyde. Alaa kulli haal sheeyniin galanii nama maraa addaan baasanii qormaata itti naqanii alaa man talamas danaan jedhan. Alaa ahadi abnaa'ikum jedheen. Maal jechuudha? Eenyu irratti baratte naan jedhan. Tokkoo ilmaan teessaniiti jedheeniin. Eenyuni naan jedhan. Abdulmubiin Hay Zakariyaati jedheeniin. Anta ahadu xalabatii naan jedhan. Tokkoo barattoota kiyyaati atillee naan jedhan. An amma humna madrasaa dhufee barsiisuu hin danda'u. Hissaa kan kee qooda kee mana godhi barumsa. Kutaa afurii fi kutaa shanii fi shanii gad ati barsiisi madrasaa naan jedhan. Achumatti. Achumatti. Guyyaa kana kaa guyyaan amma ani ija fuudhe. Guyyaa kana guyyaan ani ija fuudhe. Guyyaa kanarraa wayita olii gadi bahu waan rabbi natti qaddare ani hin beeku, an fayyaa dhabe. Wayita fayyaa dhabu miidhama guddaan narra gahe bakka kanatti. Baasaa yoo isin jettan onni irraa na dhufa dhiini. Sireen teephaa na dadhabdee siree mukaa naa ijaaran. Amma dirreetti. Dirreetti. Siree mukaa tanaa ijaaran tana keessatti raammoon foonii adiin kun hin jiraami? Raammoo foonii adii kanatu yaa'a. Anarraa bahee badaa jedhee laala'an. Manguddittiin anirra qubadhu haadha sulxaan jedhaniini Qaariyaa keessatti. Yabsaana. Ilmi isaanii Kaamil Aliyyii Qaasim jedhama, magaalaa Goobbaatitti imaama. Mucaa sheekicha ilmaan waliin baratee interview godhan tokko isaa fi ilmi illee wajji barataa jiran tokko yaadattanii haadha nama sanii bira taa'een. Iskuula fixanii nama ilma isaanii waliin. Askuula fixee waliin ilma waliin akkasitti jiranii rabbi irraa haa jaalatu birachuu darajatti haa geettu, namaan dalagu fuula rabbiitiif dalagu rabbi isaan haa taasisu. Achi ture. Adaa ani baasaa keessan dhufne raammoon tun wanni waan kana maqaa kaasuuf waan silaa rabbi biratti kajeelu. Nama saa'aa ammaa kana waa barachuu haajaa qabuufi. Lafee tafaa kanatti muyni an irra ciisu na qajeeleet an dirra olii gad hin jijjiiradhu. Foon tafaa na shamee raammahee raammoyyaati. Hin nyaadhu hin dhugu. Yeroo kana shayaaxiinni natti dhuftee haroo sadiinuu irra deemi irraa dhugi naan jetti bishaan. Tiruu gaalaa kana osoo argattee nyaattee naan jetti. Wanni kun aziizal wujuudii argamuun isaa. Ataa wanni akkasi dheebuu na buusan shayaaxiina. Sa'aa kana osoo akkanatti jalaan dhiigni narraa yaa'u. Raammoon gartee muyni tafatti na qajeelee jismiin kiyya raammayu Mukhtaarul Ahadiisu Nabawiyyaa kan jedhamu tokkotu jira wayisan. Kitaaba jabaadha yeroo sanitti jalaan dhiigni narraa yaa'a gubbaadhaan akkanatti isa ofitti gombisee Qaraata. haffada. So akkasitti dhiigni narraa deemu. Osoo lafee tafaatitti muyni na qajeelee halkan guyyaa muka kanarra ciisu gubbaadhaan kitaaba kana haffada. Ana akkasitti kitaaba kana haffadu sheeyni natti seenanii waan maraa laalanii argan. Hin lolan Shee Abdusamad. Lolan akka malee. Warra kiyya itti erganii dhaqqabadhaa jedhaniini ardiin ardii awliyaa ati achitti yoo du'e gartee jannata gala jedhee dide warri kiyya. Alaa kulli itti jajjabeessanii dhufan. Wayita dhufan abbaan kiyya daa'ima qabanii daa'ima fidanii dhufanii halkanuma takka ibullee ana du'ama wahii huccuudhaan maranii naan bayan. Du'ama wahii. Haakim mallee wallaansaa isin geessuufi. Laa naan galaa jiran gara biyyaa. Biyyattiin ol na galuuf du'aadha. Yoo booramaa gahu wayyaahe. Yoo dobbi abbaa hamiidoo gahu haga sirra xiqqo bayyanadhe qilleensa haarawatti dhufnaan. Adaduma ol deemuun rabbi rahmata naa godhe ji'a lama bichaa haadha tiyya bira ture. Lahdatti bahee diida adeeme. Qaraatiif amma. Qiraatii deeme ammallee.